Sii ta'ee ka gabbara malee si heerumu tokkos hin jiru. Argite argite malee raastii dubartii koo taarsii. Gabbara malee raachuu kootti nan heeruma warri jettan commentii barreessa. Kunoo tokko ani ette imaan. What? Ishiin Oromoo miti. Ani jira. Ishiin Arsii. Dhugaa Rabbi. Dhugaa Rabbi. Kunoo ani jira ani jira. Ilaa hundumtuu tokko tokko barreessa. Ay chiikoo kiyyee qallaaliin nan jaalatan bar foonaadha. Hundumtuu tokko tokko barreessa foonaadha. Isaan Oromoo Oromoos miti. Jirtu gara biraatii fidde wayi Indiyaadha. Naashaa dhaare kun hundi ani jira jedhu. Amma Wayi Indiyaadha akkuma baratte wayi Dubaay maa fidde malee. Maali amma sabboontuu Oromoodha. Dubaay irraa dhufteetu sabboontuu Oromoo ta'e maqaan ishee Oromoo dha. Editii goote ammuma dhiisi. Gonaadha gola. Maqaa chiikoo yaani nan qalladee maraatina. Ani nan qallade taphaan. Qidiin qabanii fuudhuudhaan. Hundumtuu ani jira jecha. Maakiin nam gabbaran barbaaddu moo? Warri maakii. Baay'isee ana argannaan ani akka kootti abdaatti maal sitti fakkaata? Ana argannaan ani gahaadha jedhee nama ani akka kootti. Ati maal sitti fakkaata? Akka seeraa fi aadaa Oromootti tiriidantummaan keetuu ka dhugaa ta'u yoo gabbarte. Maali abdii dhiisii kaani jecha isaarraayyuu ka'ime gabbaraa jedha bara. Ani akkamittan gabbara? Ani nan gabbara. No. Gabbaru qabda. Baay actually asliin illee gabbara yoon gabbarre naga'uun alsama momaama ilaara. Ay Waan sanillee itti yaadi godhu. Asliin bar na gabbaraa jira. Na gabbara guyyuma guyyaan dhufee giftii naa kennan argine. Guyyuma guyyaan. Gabbaraadha bar foonaadha. No. Ani aslii wajjin jira. Anis aadaa san keessatti. Tiriidantiin Oromoo eenyuyyuu hin gabbaru amma commentiin argine. Gaafa nani gabbara malee warri natti heerumtan. Ay Oromoo. Ana raachuu ko ana anee dubar. Si kaarna kaanullee si sin beennu jenna gaafsan. Isin Ee aadaa keenya amma eeguu qabda. Aadaa keenya kabajuu qabda. እንደውም nama xiqqoo beekamu nama waa qabu irratti hin baay'ata beektaa gabbarri. Horii dhibbaa, horii gaafa hin qabne horii dhibbaa fidi, sangaa fidi sin jedhan. Nama waa qabu. Ee Ani beekumsa malee ganzaba hin qabu kaadhu ani beekumsa hin qabu. Beekumsa gabbaruun hin danda'amu ka girgirii disiraaju. Hin danda'amu. Garmaamu Raachuu. Garmaamu tola foonaadha. Now you change your mind. Yeah, I changed my mind. Eegina rakkoon qabu. Jiini 5 almost irreechaa irratti dhufta jechuudha. Yeah. That would be nice. Yeah. መልካም ራቼ እንግዲህ game ላይ ነው መሰለኝ። ቻው። እንገናኛለን። Ana jettanii warreebu maa warreebdu? Ani nan gaa hunduma keessaniif. Funaadha kun nan gaa. Waannaan ilaa isin amma gobazii taatanii naaf qaqqabudha otoo wal loliin raachuu akkamitti hunduma keenyaaf haqqaaqqaanii fayyadamaadha. Maa wal loltu? Maa warreebdu fuu? Ani nan gaa jedhe miteena. Waannaan ana miteena. Ani nan gaa hunduma keessaniif. Waannaan qas jettaati wal lolinaa ishee idilee akkasii irra qas jedhaati dura wal gorsaa akka sirna gadaatti wal gorsaa ta'aati. Raachuun keenya akkamitti raachuu keenya fayyadamna? Hunduma keenyaaf akka qaqqabutti. Ani amma ani laphee isaan barbaada warri jettan ani daratii isaan natti tola warri jettan yoo daratii nan gaa'e arabaa keetti tokko. Ara እና እንዴ tiriidantii Oromoo qophaa kee fudhachuu barbaadde በእግዚአብሔር ኧረ እባክህ ሄደ ka'i sareedha of jaallattuu namaa foonaa dhaqa tiriidantii keessan abasuu daamboo qoraasuma dhiiraa raachuu keessan mucaa keessan isa sin baay'ee jaallattan mucaa keessan isa sin dammaa fannaniin guddistan buskutii haadha ishii raachuu raabsaa jaalalaa jedhe tokko tokko guyyaa tokko taa'ee almost sa'aatii 3f na ilaalee na ilaalee na ilaalee buskutii haadha keenyaa jedhe. Buskutii dabar Oromoo raachuun kee buskutii dabar. Keenya dubbiin olumaadha, jibbitu jaalatullee, leenca maal gooti sareen baay'attullee, qaata bobaan boba'aa erga jidhaan qabate, miqqanya deemi makiinaan si gate. Yaa Oromoo abbaa biyyaa, diinni kan kee maaf raatayaa? Itti dhiisi dhimma isaati. Keenya dubbiin olumaadha, jibbitu jaalatullee, leenca maal gooti sareen baay'attullee, qaata bobaan boba'aa erga jidhaan qabate, miqqanya deemi makiinaan si gate. Raaj biiftuu koo qashti. Libballaa. Raachuu libballaa jedhe namichi. Ashi eenyuun gashiinu? Mister Ahmed gashiinu? Mister Ahmed. Hindii kana girrigirriin isaa garuu girrigirrii miti, hin dandeenyu foonaadha. Hin iyya. सारे जहां से अच्छा है दोस्तान हमारा, हमारा सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा। हम बुलबुले हैं इसके, ये हमारा, हमारा सारे जहां से। Aslii gashi. Intinaa gashi, intinaa gashi, hin gadda maal waliin jenne. Waliin lajajnu afaan isinii gasha foonaadha. አውደ ዓመት ደስታ ነው። አንተ ገልጃጅ አትቀጣም። ማን ነው stuck ያደረገው? አንተ ገልጃጃ፣ ለምንድን ነው በትክክል የማትቀጣው? ኧረ ምን አቃተኝ ራሱ፣ እኔ 75 ኪሎ ነኝ። Guys, double tap ሽ። ደግሞ እንደ ኩራት ያወራል እና ስፖርት አልትሰራም። ይኸውልህ አየኸው፣ እንዳንተ አይደለም እኔ። ሂድ ወደዛ። እኔ እንዳንተ አይደለም። እሺ። ገልጃጃ እንዳዳቤ ፎና አደቆ ነቢሎ እኮ አንቺ ገልጃጃ ተው፣ ቀልጠፍጠፍ በል ከወንድም እንደ ታናሽ ወንድም። ይሄ ህፃን ልጅ ሚኪ አሁን ተናገር፣ አሁን ሁለተኛው ተናገር፣ ሁለተኛው ተናገር። እሺ፣ ግን ድምጻችሁ ላይ ይቅርታ አድርጉልኝና የንዴት tone እያየው ነው። እሷ ብቻ ብትስተካከል፣ እኔ አልወድም ሰው ሲናደድ። ኧረ ከቀጣን ቅጣን በእናትህ። አራት ብትሆኑ ዘፈን ላዘፍናችሁ ነበር። ለሁለት ግን ደስ አይልም። እሺ፣ ሌላ ቅጣት። ሌላ ይሻላችኋል። እሺ፣ እንትን ውሃ እንደዚህ እየረጨህበት ማለት ነው። ውሃ እንዲህ እየረጨህበት ውጣ ውጣ፣ ማን መጋኛ ነኝ መጋኛ ነኝ ይላል። እሺ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ ይሄ። ሁለተኛ ተንበርክካችሁ የኔን ቤተሰብ፣ ቅድም አፋችሁን ከፈታችሁ ቤተሰብን ቅበር ምናምን። ስለቆየ ነው፣ ሰውም ቀንሶብናል። አሁን 15 ሰው ነው ሰው ራሱ ያለ። ይሄ የመጨረሻ ነው። ላስኪ። ወይኔ። እሺ፣ ሁለተኛው ደግሞ ተንበርክካችሁ ቤተሰቤን ይቅርታ ትጠይቃላችሁ ስለተሳደባችሁ። ሶስተኛ። ሶስተኛ ደግሞ ሱሪውን እዚህ ውስጥ ታስገቡበት እና እንደዚህ ብላችሁ እንዲህ እንዲህ ትላላችሁ። ሱሪ የለም ግን እራችሁ በዚህ እንቀጣ። አይቻልም። በሱሪ ነው የምፈልገው። እ? በሱሪ ነው የምፈልገው። ቅርሰኝ ቅርሰኝ guys, double tap። እሺ፣ በቃ እንዲህ እኮ ነው የምልልህ፣ እንደዚህ ልልህና ውይ አይ ብዙ ተው ተው። አይ ይርጭ ይርጭ፣ መንፈሱም እንዲወጣ ይርጭ። ስለቆየን ነው ዛሬ። ነገ በጊዜ ግባ ልብ ካለ። ልብ ካለ ምናምን አትበል። ሂድ ወደዛ። ሁሌ ተቀጠቀጥ ወሬ። አፉ የሚከፍት ሰው አልወድም። በቃ ሂድ ርጨው። ወሬ ወሬ ነህ ወሬ። አይ ያነቡ እስክታ፣ ኧረ ወደዛ፣ ኧረ ተው። Guys, አራት አበባ፣ አራት አበባ guys፣ አራት ፓናል እኮ guys፣ አራት አበባ guys፣ last game ነው። አራት ፓናል guys፣ አራት guys አበባ። አውሪ። Guys, ሶስት ሰው፣ ሶስት ሰው guys፣ last game ነው። ሶስት ሰው guys፣ ሶስት ሰው guys፣ last game ነው። ሶስት ሰው guys። ቅጣው ቅጣው guys፣ flower ጥቁ ጥቁ ነው። ሶስት ሰው፣ ሶስት ሰው guys፣ ሶስት ሰው። ቲቪኒኮ thank you፣ ቲቪኒኮ thank you። እሺ፣ እያየ እያየ። እሺ። ትወጣለህ አትወጣም? እወጣለሁ። ትወጣለህ አትወጣም? እወጣለሁ፣ እወጣለሁ፣ እወጣለሁ። ትወጣለህ አትወጣም? ምንድን ነው ያዝከው? ምንድን ነው ያዝከው? ራሱ ነው፣ ራሱ ነው፣ ራሱ ነው። ሂድና ስሜን አትጥራ። አንተ ገልጃጃ ስሜን እንዳጠራ እንትን ነው እያልክ እሺ፣ መጋኛ ነው፣ መጋኛ ነው እያልክ ደግሞ በደንብ አጓራ። የሆነ የቦሌ ከቦሌ ጋር የተጣላች የቦሌ chick ነው የምትመስለው። ትላለህ እንዴ? በትክክል አጓራ። በል። 666 የሚለው አልመጣም። በስመ አብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ። Guys, double tap። ሂድ ሂድ በል። ምንድን ነው ያዝከው? ምንድን ነው ያዝከው? ቡሬ ነው። ምንድን ነው ያዝከው? ቡሬ ነው፣ ቡሬ ቡሬ። መጋኛ ነው በል ብያለሁ። አንተ ገልጃጃ ነግሬሃለሁ። መጋኛ ነው በል ብያለሁ። አንተመሽ መሆንሽን አመንሽ። ቡሬ። መጋኛ ነው በል ነው ያልኩህ እኔ። መጋኛ ነው በል። መጋኛ ነው። ምንድን ነው ያዘህ? መጋኛ። የት ነው ያዘህ? የት ነው ያዘህ? የት ነው ያዘህ? Live ነው፣ live ላይ። የት ነው ያዘህ? ውጣ ብያለሁ። ውጣ ብያለሁ። ውጣ ብያለሁ። ትወጣለህ አትወጣም? ትወጣለህ አትወጣም? ውጣ ብያለሁ። እወጣለሁ። ምንድን ነው ያዘህ? መጋኛ። መጋኛ ነው? ውጣ ብያለሁ። ውጣ ውጣ። እወጣለሁ። ትወጣለህ አትወጣም? እወጣለሁ። ውጣ ብያለሁ። በቃ። ቤቲዬ፣ ቤቲ እኮ የኔ ቆንጆ፣ በቃት በቃት። በቃ። እሺ ቁጭ በሉ። ቆይ የሆነ ነገር ልነግራችሁ ነው። ቁጭ በሉ። ምንድን ነው የምትናገረው? ቤቲ እኮ የኔ ቆንጆ። ከዚህ ልጅ ላይ ግን የእውነት የሚወጣ እኮ ነው የሚመስለኝ። ከዚህ ይቅርታ አድርጉልኝና። አረ የሚወጣ ነገር ይወጣ። ኧረ ስለ ይወጣ። ሜሪ፣ thank you so much። እውነት ገልጃጃ ይቅርታ አድርጊልኝና ዋንትያ እኮ isaan otoo na argatanii akkamitti akka naqate ቅጣት እኮ ነው። አይ። አንተ የምር ነው የመሰላችሁ። ሜሪ፣ thank you so much። አዎ ይቅርታ፣ ከአንተ እኮ የምር ነው የሚመስለው አወጣጡ። እንዴ ከዚህ በፊት ቡዳ ነበርክ እንዴ? ትችልበታለህ እንዴት እንደምትወጣ። ሜሪ ፍቅር፣ thank you so much። ሜሪ ፍቃድ፣ thank you so much ሜሪ። ገልጃጃው። አንተ የሚያንገለጅጅ አንገልጅጅ። ድሮ ቡዳ ነበርክ እንዴ? አወጣጡን ትችልበታለህ። ኮሜዲ እንገናኝ፣ እደውልልሻለሁ። እሺ ኢንስታ ላይ። Guys, double tap, double tap። አሁን ትረካ ቢደረግ ታውቃላችሁ ምን እንደሚል? አዎ ቴዲ፣ ልክ ነህ። የኔና የናንተ game ትረካ ቢሆን Friday's family በጣም በብዙ ተስፋና በብዙ ሆኔ የሆነው ለራቼ game ላኩ። ራቹ ትሪደንት የኦሮሞ ወትሮ ከአፏ የማይጠፋውን ፈገግታዋን ብልጭ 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 እያደረገች ወደ game ገባች። Game ተጀመረ። Friday's family አንድ game አሸነፉ። በጣም ደስ ብሏቸው ተነስና ተቀጣ፣ ተነስና ተቀጣ፣ ሃይላንዱን እንዲህ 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 ምታው በማለት ፎከሩ። ራቹ አሁን ቅጣን ወይ? አሁን ቅጣን ነውጣ። ራቹ ወትሮ የነበረው እርጋታዋ እንዳለ ሆኖ ሄዳ ሃይላንዷን አመጣች። እንዲ አሁን ቴዲ አሁን ቅጣን። አሁን ቅጣን። ለነገሩ last ቅጣት የለውም። ቻው። ሂድ። ቻው። አውርተናል። ሂድ ከዚህ። Afraffaa jabanaa cabsi. Jabana wacii keessan dadhabe ganama galgala buna bitaa. Dadhabe. Bomboloo naa kenna. Waan 30 nuu kennaa. Bomboloo naa kenna. Hundi deebi'ee. 10 naa kenna. Namoonni best of three itti kennu naa guutaa, naa guutaa. Best of three yoo ta'e ammallee si moona bar firan qabdu bara. Firan qabdu. Ayyee, best of three nyaata. Kana moonee cabsisiisa. Wallaa haa cabu jabana. Kissara jiruudha buna bitaa oola. Double. Double dha nutti hin kennu ofii dhuftee barbaada. Jaartiin bira na jalaa galchitee achi taa'aa jirti jaboo baaftee. Bannaadha jechuudha double karaa ta'uu. Waatiin sartu haati faati. Jaartii nama mana galfatte. Waa hedduu bira dalanii jabaa dhabannaa jechuudha double dhabannaa jechuudha. Wayii fan jedhee na qaqqaba. Double double tap godha bannaa 9 waan wallaahi Aadam. Guys, double sekondii 8 tobe. Muzee koo, goota koo, goota barati wallaahi muzee kii. Mangistii namaa, you are king. Namni 300,000 as jirtan kun tiriinii qaxaqqatan mubee goota goota ati mubee. Anas hin jedhe mubee man. You are king man. የት አባቱ ካይ kaafiran qabdu happy hora happy hora nama barbaadan boru bitan. Muzeemaan ammaa fidhatee sirriidha. Eella bitas. Walla ammaa fidhatas. Tabtaa boolaa. Wallahi ammaa ammaa fidhatee hin jettan kassaruu qabdi namittiin kun. Wallaahi. Haala taaptaap godhaa ijoollee. Namni 800 yeroo fedharu taaptaap godha. Namni 300,000 kun taappii hora. Taappii hora hin Nama manaa bananii barbaachisuudha. Haala tayyabaadha ijoollee naase. Meeshaa kana seerii na qabbana. Hundi keessa kutaa jirru kiyyaa kun balleessinaa taappii godha gaa'is bannaa ta'a. Hundi keessa nu yeroo takka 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 irratti seerii godha. Biyya hundumaa. Akka namni si gaafa tokko nama. Kaa'i mootu. Ijoollee taaptaabii kana rabbiin natti kaasee wallaahi. Sheeriin tattee hagammaa. Adabbii kun Adabbii kan keessatti adabamna. Adabbii tokkoffaa haadha faatee duudatti baadhu mana keessa deemu. Asirraan jijjiiru adabbii. Adabbii lammaffaa siinii haadha faatee keessaa tokko cabsi. Adabbii sadaffaa waan ji'a soomatti manaa baqattee mana hambaadha al jirtu ati haati faaxallee jilbeeffadha dhiifa mana gaafadha. Kottu osoo si ergu viidiyoo akkasitti laayivii mana deeme. Dhaggeeffadhu. Maal haadha isaanii? Miidhaa? Filisii sirreessaa. Haadha faatee maaliif inshaalla maaliif dhiifama si gaafadhaan mana si dhaquun? Haa? Eh? Sababni mana haadha faatee dhufeedhaaf adabamu maali? Amma geemii taphataa jirra waan obboleetti qixaatii fudhadhu waan fudhadha jette. Mana haadha faateen gadi qabana mana haadha faatee maal ta'e manni keenya tokko bara achi ta'e as ta'e. Adabbi ishiif baadhu mana keessan deeme ayyee. Deem dhiise hin jedhe. Haadha faatee madiinaa baadhu. Haadha faaxee baadhu. Madiinaa baadhu. Ka kiiloo 10 baadha. Ka kiiloo 10 kana baadhu guddaa kana. Baadhu. Madiinaan baadha. Haadha faaxee baadhu. Faaxee. Bobboloon daa'ima kiiloo 10 baadhu. Wayi garanaa. Bobboloon daa'ima kiiloo 10 baadhu jetti tapha xiqqoo seenaa dhiise takka. Seenaan 10 caalteetti habiibi. Namoonni saaraa wantoota kana adabaa. Kaa'i bannaatish mee adabbi kun na wareeru. Seenaa baadhu. Haadha faaxee baadhu. Maal nagaadhaan atuu dandeessee baattu inshaallah. Hai. Madiina nuun ulfaatti jedhani Madiina baadhu ayyee namni mazanee argeen ulfaatti yaa jira jara. Baadhu. Wallahi wallahi ulfaatti nama dina. Nama taa'ee faranti darajaa kana see kenne. Baadhu. Si maal adabni adabni Hin barbaadu. Adabbiin hin qubatu deem. Simoonaan eegas. Wal qixxaatu kana si moo'ee kenne nama maa obsu. Abboon ammoo tukaa ibannaatish. Leencaan simoo yoo barbaachisaa ta'e. Waan rabbi. Ina wallaahi kennaafi jirti haati faati argitanii harkisii jajallataa san bannaataa jechuudha. Haadha faatee miti wallaahi haati faatee. Taappii naa godhaa namni 400,000 kun maa cakkantan taappitaapitti garuu. Dhagaa jirti. Gara laafoo kun galatoome ulfaadhaan mana bu'aadha. Taappii naa godhaa hundi keessan. Adabbiin Hundi keessan taappii naa godhaa immoo 3000 boo'i taatanii bara kutaa bo'ootanii. Aboo ijoollee kiyya ijoollee taaptaabii kana rabbiin naa haa jechuu wallaahi. Gara laafoon gubatee obsaa dhugaa obsaa dhaqee kennaa jira deema gara laafoon jedha taaptaap godhaa 500,000 kana 3000 kana yoo taaptaap godha. Taaptaabiin bira tarraa bar kunoo dhaqqabu kaane. Dhaqqabu kaane jabaadha. Hundi keessan jabaadha dhaqqabu kaane. Nama 500,000 as jirra osoo taapuu godhanii. Gumna. Si mo'anne moo mo'anne amma kaa rabbi fudhadhaatillee. Wayne! Argitee? የኔ ጀግና ወይኔ I'm sorry, sorry. Wallahi si mo'ee barjira. Thank you. ክበር Garalaa galatoon ulfaadhallaa akkasitti naaf gabbaree nabu. Kai adabii fudhu. Tokko si hafe fudhu ka. Manatti galee dhiqa. Adabii tokko fa. Tokko maaltu naa hafe? Tokkoof tokko yookaan naan Jamila, laaffisee ati naan si waan waan ta'eef manatti si adaba. Ela dhageeffadhu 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 allama si mooyadhe ati tokko na mooyatte si galee Maarree tokko Kanaaf- kanaa tokko best of three yoo ta'e tokko sirraa qaba tokko qofa narraa qabdaan yoo amma na mo'atte qofa si adabama. Aboo bannaati ishee adabami ka'i maa akkana mataa jabaata intalli. Ka'i mee Tokko tokko wayi wayi. Ka'i adabbii fudhu taappiin gootanii tap godhaa bannaatachu amma osoo isin tap gootanii mo'annee olle wallaahi. Yaa Rabbi. Tap tap tap. Rabbiin natti jaalisa ijoollee tap tapii maalumaaf akka jaallatan garuu silkii qubaan tuttuqaa homaa isin irraa hidhatanii. Wayne. Gizema tokko sekondii takka biraa taru silkii qubaan tuttuqaa. Bira nu bira akka jedhan nu bira hin darbineedhaaf tap tap naa godhaas. ጎበዞች kun amma itti muddaa jirtan amma. Thank you. Silkii qubaan tuttuqaa kun amma dursaa jira. Argitanii? የት አባት ነው በቃ qabxii keenya argaa jirta እንዴ kuma nu biraa seenan. La ilaha illallah 100,000 nu biraa seenan tap tapii laabtan. Warri mana kan keetti dhufe commentiin haasaan nu gadabbu. Maal jedhan? Best of three taphataa irraa tokkoon yaani tokkoon mo'adhe lama nama mo'anne bar walirraa miti lama walirra na mo'atte Ee lama walirra si tokko mo'atte narraa bara. qabda isaa yoo ammoo lama na mo'ate wallaan lama na mo'atte Lama si mo'adhe. Ayyaa adabbiin kee maal? Adabbii tokkoffaa haadha baatee duudatti baattaa. Yaa Rabbi kiyyaan dhageettu qajeelchiin tala kanaaf. Hubadhe. Kalaas adabbii haadha faatee. Isii guddoo sanaa baadhu barbaadde inshaallah miila siin gaafi. 20 naa kenna. 20 naa kenna. Wallah thank you. Amma haa moonu bakka walloo kiyya thank you very much. Amma haa moonu waan taphattu haa dhabdu. Illee haadha faateetti miila dhiqa jettu gar maraatte. Heerumi haasii dhiqu jaarsi kee jedhiin. Haa? Heerumi jedhiin akka jaarsi kee miila sii dhiqu. Dabiliidhaam. Amma kana moonaan waan taphattu. Iidii kanatti harmaartii quba qabaadhaa hundi keessanuu sanyii haadha faatee irraa hin hafinaa. Dabiliidha guys. Haadha faatee Hamzaanuu miila dhiquu fi didee yaa'aa ijoolleen commentii jira. Haa baattu jedhaa jira. Nama 10,000 wal bira teettee na dhageeffatte achi. Haadha faatee sagalee gadi qaba. Guys tapii godha. Miila niqaa fi haadha faateedha. Miila dhiqee fi masaajii godhee fi ol baasee raffisaan. Hin barbaadu nan baatin naan dhiqiini naan jettu. Rabbi si haa kabaju. Jedhatu ta'e haga tamii dhumatu. Guys, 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 guys. Numa himamu. Mr. Hussein galatoon ulfaadha. Firan qabdattee isaa nu dabilii malatti maal naafi. Naani bar ijoollee naa kennuu dhiisanii adabbii fudhachuu didee aarani. Ati adabbii haadha faatee qabtu mi'a ammatti geessuuf hamma hanga wal biratti nu haa laalan. Dhimma haadha sila gisee baadhuu hojjetu. Akka duudhi si citu fedha bar. Amma lama lama wal moonaa jirraani adabbiin kun namoo wal adabnaan. Lama lama wal boonee bar. Akkam goona jara. Shaaworii galuu qabdi. Wal adabnu moo wal guubnu? Wal adabnu moo wal guubnu? Filadhu ati Komantii godhaa taappii godhaa. Wal adabnu moo wal guubsiifnu kun asitti taappii godhuu jedhan yoo wal ada yoo wal adabne immoo eegasii namooti amma asitti taappii godhuu achi akka doonii taappii godhaa jedhan. Akkam jettu? Maa sadaafteree adabame kanas adabbii fudhu. Ijoolleen taappii godhuu jedhan nama 5,500 azaanii taappii godhuu jedhan. Sirriitti taappii godhaa dursaamee wal adabna yes. Nama wata nama achi miira keessa galanii karameellaa koo galatoon. Muzee maan fooloo naa godhaa. Walloo koo fooloo naa godhaa. Taappii naa godhaa. Argitanii achi 600 gara jiru. Maammee koo. Ante አጭበርባሪ እዛም እዛ በእናታችሁ 1000 naa kennaa haa mo'adhu. Wal qixxeessuu dhufee bar maammeen. Galatoome diin. Thank you maammisha. 1000 osoo argadhe amma silaa hin adaba. Haa adabuuni guys. Godheefii jira asliyyee best Najiib. Wallah ijoollee baay'ee gooneefii jira jedhani.